አቤት ከም ሰላም ነው? ይርታ እንዴት ነው? አቀማጥ ሸጋዳ ጅራ ቁጭ በሉ ታያ ነጋዳ ቁርበዮ እጂን አከምሬ ስራ ነው ስራ ሸጋዳ ችግርን እንጂ ስራ አንድ ይመጣል አንድ ደግሞ ይንባዳ ችግርን ቀቡ ነው ጀተ ጀቹ በስርት ድብን ጎዴትንስ ወጀዳኒ ማነ ጀታ እና ነጋዳ ካሲ ማጀቹ በርባደሬ እና አባ በቱራ ተረፍተሙ ማጀቹ በርባደ ቆሻሽ አይደለም አከስመት ማጀትሬ አከስመት አከም ለመሬት ይከሰነ ረት ጃርተኒ ሰገማሰነ አከም ናት ሴርከኒ ሞ ማጀቹ ከ kuma wal argiduka ala kananta namare amumayuna bakka mana raf fudhachuuf deemtachuudhaaf tokko na laatani shaggaadha marre chigirin qabun nama baay'ee laagasee kunoo kattan wanti chaaramuti wala tokko anaaf anam እኔ እኮ ጥሩ ሰው እኮ ነው እንደ እናንተ ምስኪን ስታገኝ ማርያምን ሻሽ ድረቱማ ይጎምኑ ተተ አባቦቶራ እኔ ይቅርታ አድርጉና ማለት ነው ኢፈማ ማለት ቋንቋን ከሰም ባየና ጋላንጅሩ ኢፈማ ማለት ያርገጨዋን ቤት ሰኑ ለጥሪ ዱማዩ ኢፈማ ማለት ቋንቋ ሰበግኑትን ቶ አከመን ወኔ ሰና አከመን ጎተነነስ አባ ገለታ ጉርጉርቴ ተኒ ፍተኒ አመናት ስንያፌ እንዴት አደረጋችሁ እዛው ያለው መሬቱ ማልት ገልጨዋይ ለማቸው ማል ቢያንስ ቤት ቅርበል ወሊ ገልተኒ ማል ቤት ተዋይ ለፈክያ ነት ሲርከም አይደለም የሆነ ሰው አለ የሚገዛው ስለዚህ እኮ ነው ለዱረቲ ሲንጋው ሲነከን በቁጣ ያተኒ ተኒ ቀበኛ ነማት ይግማን ነመት ደምተ አከመራ ጅራ የዳመት ደም መሬት ከሸጣቴት አትማል ከተዋይ ለፈክያ ማል ትገልጪ ቆየድን አረ አይደለም እንደዛ አይደለም ተው እንጂ አባበቶራ አሃ አከምን እንደናችሁ ደናናችሁ ኖሩ እንደናችሁ ማልታተኒ ወለልቱ ማል እሺ ቁጣ ያቴ ዱፍቴ ኩኖ ከያቲ ዋይ ለፈነ ማነ መጋፈቲ እኙማ ኮ ገርቤል ኤጅ ወከተ ነምቤት ገሩ አባበቶራ ኢሳን ከኖጂ ማሰውን ቀብዱ ጀር አፋኖ ሚኦፍቴ ዋስራ ፉዱፍታቲ ዲሰን ባለ ልጅ ብራ ጎደተና እንዲ ባለጌት ልጅ እኔ ባለጌ ምን ማለት ነው ወባል ተው ፕሊዝ እኔ ባለጌ አይደለም እኮ አይደለም ምስኪን ሰው አይደለም ላኪ አፍሪካ ማለት ከሱ ጋር ምናምን ተው ነው እኔ እኮ ትንሽ ቋንቋ ስለቸገረኝ ነው እንጂ ምን ለሱ እኮ ሰም ነው ወጣባ በቶራ እንጂ ተብሩ አደ አባን በቶራቹም ያኒ ሰበብ ሲንገች ይወጣል ዋታ ችግር ያለም ላላ አባቡ ቶራ ጀራ ከነጂ ወዲት ስኩን ቀብደ ኑይ ለሚ ከሰዎች ነው ዶት ተሰኒ አሱታኒ ዋን ባኢ ወደራ በር ወል በርሲስና ወዲ ጃራ ዋን ሜቀ ወሊ ጎና ወል ገርጋራ ገሩ ጀሪ ጀር አቺኮ አም አሲት ላ አስኤገቲ አሲከ አተኒ አቺት ፎቂ ጃራታሩ ሲገለ ማል በእና ልመኮ ወላለቲ ከና ወላለቲ ሞቲሜ tuni akka zabanya fakkaate dhufte waa'ee lafa kiyyaana qoratti laal beekuu qoftiif gahaa miti abbaa butoora amma akkam goona sit beekuu gurraa wal gargaaranii osoo walii gallee wajjiniin wal taaneeti jarri akkanatti wannoo isin jettu amma laal deshiin malaan akkuma abbaa galataa siillee lafa kee gurgursitee si fixuchisuu fi malaas si wannoo itti isin nama jabaa waan taataniif immoo isin argite baay'een isin ajaa'ibsiifadha abbaa butoora araan sarmuu fi ani iddoo biraa deemtu malee anis laal kanaan dura kanaan isiniin jedhe seenaanan jedhe seenaan tala keessanii miti seenaa keenyan jedhe malee isin garuu osoon bariin nareebaa turtani in barre ilma koo dhiifama rakkoon abbaa butoora waan tokko rakkoon qabu abbaa butoora waan tokko in barre ilma koo ati anaa irteeti ilma koo ani isinii jedhee osoo hin taane nuuf waliif uummataaf seenaa keenya addunyaatti mannan jedhe malee seenaan tala keessadhaan eessatti hin beeka isin immoo naan lolaatu rakkoon qabu ama waannaa walii galuu keenya
kamuti. Oh, kau. Naga. Ayya. Kau naga. Zirta. Ma naguma ko taimi mali fuli ke mal tate. Ma faarte jirta mo. Taimi tai. Ma rakkotu jira mo. Injiranni maal ati garuu maay gorsaati na gorsne akkasti deemee ani maa baqa amma kophaa koo ta'uu hundree baay'ee baqa na surraa jira isa ta'eefuu ani safan araaramu barbaada. Dhugaa maali maaltu ta'e waan haaraan maaltu jira? Waan haaraan maaltu ergasii maali si sodaachise karaa irratti wayi sin godhaa sin ajjeesaa siin jedhe moo miti kophaa koo ta'utu baqa hin barbaanne. Maaltu dhalatee jidduu kanatti maaltu waa'ee kophaa minaan osoo hin jiru waa'ee kophaa jettaa teessee ana jecha na keessaan osoo obboleettiin kee osoo jiru maqisa maana si wayi. Ati akka isaatti beenaan taatu bar. Maal jechuu kee? Ati hiriyaa koo malee jaalallee fi hiriyaa walitti fiduun qabdu. Waliin gittanii. Ani amma saasa siin ga'u jechuudha. Akkamitti wal gittu hiriyaa fi jaalallee waliin gitan. Amma maal argatta kanarraa? Dubbiin ati gargaarsuu keeti ani faayidaa keeti jedheetiniin akka ati jijjiiramtu akka ati nama taatu jedheetiniin si gorsee malee akka deebitee anaan akkana jettu osoo yaadee raadheema. Galatoon bakka ammaan booddee ani safanas ooluun barbaadu ammaan booddee waa'ee kiyyaaf waa'ee sin gashu natti naasa'insa anis sitti naasa'u dhageessan taanti bakka ammaan booddee wanta isaa fi wanta koo natti naasa'insa. Maal jechaa jirtaati maal taate? Maal taani wanta ta'e sin qabu. Amma wanti nattee amma mootii seenaa softa amma booddee wanta saffii wanti sin gashu wanta biraarratti naasa'u nagaru amma booddee wanta isaa bakka natti naasa'in tawaannaan anaafsitu addaan baadhu gaa qayyooti. Micaa maal jechaa jirtaara fayyaa miteeti maal taate? Fayyaa kooti kana caalaa baay'ee asoon barbaadu nan deema na eegaara beellameen dhufee sateefuu nan eegaa jira sateefuu nan deema. Gaafa inni daandii irratti si baasee too akka caammaa akkaatti si baafatee si gate maqaa kos nan gorsine jettee iriyaan kosuun nan gorsine jettee maqaa kos ani raashitis jettee too yeroota kiyyatte dubbattee yeroonni kiyya warri si beekan maqaa keetiin akka maqaa kiyya xureessan hin barbaadu. Natti sin dhufin natti sin himatin erga isa filatte murteen kan keeti dhuma kee immoo ilaalla. Isa kophaa deemu kan kophaa gungumu waa'ee isaa dubbachuu osoo himuuf ta'ee dubbatame. Maalidha? Maalan argaa? Maaltu na qoraaraa? Maaltu na qoraaraan jedhe? Maal jechuudha muun? Asuma. Ifama si gaafachuun fi bar. Ifama si gaafachuun fi bar ifama naan gootu? Edikoo? Siini bar? Edikoo? Ifama naan gootu? Osoo mucaa ammaa taasee raadhe kun maa inni mucaa kana kana? Maa jechaadha? Mucaa ammaa maal ta'e? Maal ta'e siin jedhe waan taane? Mucaa ammaa tasanaa isa jiraadhe moo maal jette? Dogoggorii. Dogoggoree. Siini bar. Tawaan ani moo kee deema lamuu lammataa ammaan booda ija koo narkutu. Tawaan naan. Tole moo maal jette? Maa jechuuf ta'e? Ati na hubachaa jirtu bar dhiifama si gaafachuun dhufee ati nagaa mooti namaa miti? Dhiifama jette? Wallollee turree? Maal irratti wallollee? Rakkataa iyyeessa fokkataa jettee walaloodhaan na arrabsitee deemtee turte miti kana dur. Gaafsan ayyaana tureenna farsoo wayii dhugeen ture saaf xiqqoo yaa'u machaayin tureen fakkaate hiriyaan koo karaatteen tuftee nana isheen na gorsee malee ani si faana loluu barbaade miti ergan galee baay'een gaabbee rabbii. Akkasii farsoomoo itti naa dabaltee durallee ifama si gochuufan ture akkamitti dubartiin farsoo guddi? Elaa ati gorsa ishee fi farsoo walitti maktee ta'u mataarra kortee mataarra na deemte ka? Iyyeessa. Ani gazii maafan iyyeensa waan meeqa yaadaan ture. Hidhi akkasi. Kanaafis maqaa koo hin dhayin dhiifamas siin godhu. Maafi edikoo? Maqaa koo hin dhayini. Dhiifamas hin jechaan jira bar. Maqaa koo hin dhayini maqaa koo. Ani dhiiraam akkamitti si gabbara? Akkamittiin ani dhiira ta'e akkamitti si gabbara? Dhiiraam edikoon. Maqaa koo hin dhayini. Andoo miila kootti kuftee dhiifama na gaafachuu qabda. Dhiiraan bar makiinaa mana maallaa godhaa kiraayii barbaade rakkoo kee. Maqaa koo hin dhayini. Maqaa koo. Indee seexanaa eessa buute ishiin kun?
Indee osoon ifama sin gaafatiin deemtee. Deemtee ani ko ifama siif gochuuf hin ture. Durumaa jechuudha anatu ifama si gaafachuu qaba ture. Ani yoo ifama ani naman ta'u miti ani badaadha ani nama gaarii miti. Bagana arrabsite na dhayoo barbaadde rakkoon qaba. Atamma guyyaa san naman taatu waan tokko naan jette miti. Nitti qaatam. Kana caalayyuu naan jechuu qabda ture. Garuu amma akkamitti deebitee dhufteeti? Ani ifama si gaafachuu dhufe garuu ati immoo na tuffatte. Namni hin tuffatamaa? Baganaan jette baga gaabbites baganaan jettes ani naman ta'u miti. Ani uguma naan jette. Garuu amma ifama naa godha. Anatu ifama si gaafachuu qaba ture. Kanaaf gootee? Dhugaa? Dhugaa. Rabbi Ifama si godheera. Ani yoo ifama si gaafadha malee. Ifama gaafachuu? Dhugaa jedhu? Dhugaa. Baay'ee si jaalladha. Kottu bakka hin deemna. Kottu.